Aboo ati maaliif akkan na laalta ija abbaa biddeenaa tanaan? Ati hoo muluu tanarra huccuu nurraan keessa obboleessa. Boqona naqattee bar. Akaafullee ni dhiise jette. Tayoo nuti dhakaafneef duuba sheeyni ganda tajaajiluu fi midhaan isaa tajaajiluu dhaqqaba. Dhuga dhuga dhuga. Nun laffa'u jira waan rabbiin jee ergaa nuun gayu jira. Nu malee waan biraan qabu. Eeha. Silaanuu gargaaruu qaba kaayi teenya malee laal leeccalloo teenya tasaallee gaffeessine. Aboo guyyaa tokko ooluu feene armaan. Yoo olla. Guyyaa Arrumarraa kaafnee olla Arjimataa miti. Saboo kutubaa isaan garree. Boru sabti. Sabtii boru. Sabtii boru. Akka isaa gorsu ni jira. Hin jiru hin jiru. Addunyaa kanarratti hin gara. Gorsa qalbii nama seenu bara. Eh. Achi malee jimaa Aboo duuba. An haxira isaa illee fedhe waan biraa dhiisee haxira isaatu. Eesh rufkaasaa jira. Ee karaa inni deeme deemuu. Ishee akkana laal. Bar tana jechuun ooluu sheekaa ooltee jechuun laal diin kaddamtee jechumaa bar. Akkam jirtan saa? Lakkii bar xiqqoo laala tajaajila keenya irratti ooyiruu tana dagate sheeyiniinis. Ilmii tanaas taatu baharumaan deema kaayisilaa ooyiruu tana quba qabaannee hiyyanneeti. Akkasi bar gorsuma isaa kana haasa'u jira maashaallah rabbi haa dhiisuufi. Tana haasa'u mee mumaa utti gajja'a. Ee bar waa iftaan fi boruun qabdu. Aboo galatoomii waan gaarii. Duuba mucaan kun Anaan sheeka ta'e. Anaan sheeka ta'e goggog bismillaahi. Abbaa isaatii sheekaa bar. Akkamitti? Warri Abdullaamu. Anaa duubarra jiran sheeka ta'e bar. Simaga fuuna waan keessanii kaatan. Sitamtu duubarra jira abbaan abbaa isaa sheekaa. Akaakoon akaakoo isaa sheekaa kamtu siin sheeka ta'e. Akkamitti anaan sheekan ta'ini anaa duubarra jiraaf jabinni isaati. Lakkii ta duubaa atiis masgiida dheyxe inniniis khuxbaaf dhaqee duuba deemte malee mucaan laal abbaa isaatii sheekanaa isa beeka. Ilmichumarraa dhaalaa fidanii bar. Jummaa dhufuurra na eegdanee akka inni naa sheekan ta'in. Sheekaa fi haadha manaa lafaan kaayee jiruma. Naan sheeka akkami jette silaa mucaa mata meeqa ilmi lafa. Awwa nu haasaame. Ni naaf. Ni naaf. Isiin deengatti dhuftee. Dura qaree Isii dura qareetiin quraana bakka tanaa. Kun olaa tanaaf dhalaan furdoo malee guddoon qabdu jala. Guddoon qabdu qayaa. Sheeka keenya waa hin haaftafa. Sheekani abbarraa yeroo. Sheeshe. Isiin deengatti. Mee haa khutbaa sanii acha irrisu haa sheeyni. Mee waa inni jira. Ooluu isaatiif irraa qabna. Ee nu dalagaa. Irraa kitaaba dubbisu. Dandeessaa wal'aansisu. Way saboo edaa qaamaa sin dhiqanne aniin kun jummaadhaan aggee huccuun jijjiiranne akkamiin taadhiiroo. Way arabooti yoo ka duraan za'aa tana na geggeessee haxiira na gootee mudawwar naa kennitee wanta na gootu dhiiroo maal taate. Arabo Arabo maali har'a akkaan jummat deemu na godha akka duraanii san. Amata meeqa shashkaashne akka ijoolleetti si tottolchine hin beeknummaan tana shiinnini an deemanii fi darbannoo ta'a amata sadii sadiitiin hin deemu jira. Ta amata sadiiti. Ee Waa'ee rabbumaan qaba gaafirraa hedduu. Taatu feete ol seeni laalladhuutu ani ijoolleetiin ni deemu eegituu. Way arrumaan tana gaalli naan ka'e yaa ummata nabii kamumaan ta'a. Ummatuma namaa kana eegu jiru santu fitinaa arke yaa akhi. Yaa rabbii. Way arra maalumaan seene yaa rabbii biyya qaallittii maalumaan na jalaa seena dhiiroo. Mee ummatuma namaa kana ummatuma amma akkana kan fuula isaanii dhaabbadhee achi deemu maaluma. Mee akkamumaan ta'a maalumaan itti himas teenshinii na tuqamee jira yaa rabbii kiyya. Yaa rabbii haya. Siin na dhiise yaa siin na dhiise kunis waraana keeti. Daftarri irra barree khutbaa barreeffachaa bule tokko kanuma moosa. Sakami dhiiroo. Mee inni sun kana fakkaatti. Mee huccuu tana huccuu tana mudawwar kana fikkaayetiin daftara kana fudhadhee ba'a. Wanni hin beeknu gaaboo dubbiin garagalte. Aboo duuba. Aboo dubbii haadha manaa tana dubbii haadha manaa tana gurra dhiisii qaamaatu nama dhagayaa jaan duuba. Gaarii haa. Daftarri san kanuma naf fakkaata. Teeshinni nuna tuqame daftara kanuma rabbi haa godhu. Qalbii bakka takkaa jirtuun nama dura dhaabbatee khutbaa namatti hima. Haya gaariidha. Murtiin murtii rabbiiti silaa'u. Qoricha qoteef ga'anii sarara waan hin jimmaa kute baay'ilama. Qoricha isaati. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله. Saa daftariin inni khutbaa irra katabachaa bule tokko nootiin eda khutbaa irra katabaa bule tanuma moo dhiiroo moo maleekaa harfii quraana irraa guurtuutu dhufe dhiiroo? Qiyaamaan guyyaa jummataa taati jaanii akkam isa way usaa inuu aboo maleekaa quraana irraa harfii guurtuudhu na jala irraa guure moo dhiiroo moo qiyaamuma sanii ta'uu deema guyyaa jummataa qiyaamaa taa jechuu jira. Ka'ii qaami boo. Ka'ii qaami, zuur manuu qaami, ka'i ni salaanna. Ka'ii qaami. Maali kanatti? Iqaami. Akkasii jette. Sheeyni ziizii xayyaaraa san qiyaamaa sihee qiyaamaa ta'e qaamaa jedhamu. Moo haadha manaatii dhiiroo kama jettu san beeytaa gigigii ma laalgaa bakakkaarra hamashaa jaartii takkana jettuurra hamtu jedhanii. Matatti lulteen saya laal waa laaftuun sheeka keenya akkasi bilbil goonarra. Akkasi moo sheeka ija namaa seenee nyaadhe bingoosas laa. Bar jumma salaannee fi zuuri salaannee adda hin beeknu bar. Salaannummaan keenya fayyaa taasis laa. Hin beekne, dubbiin tun nama dhibdi. Dubbiin yaachisaadha. Yoo jala buunee dubbii tana qoranne malee akkana akkasii takkaa jumma kanaatu baasa taate malee. Dubbiin sheekaa irra dubbii nama sodaachisa. Laal dubbii sheekaa tana. Anumaa waaniin arke. Ayyee. Arke laal waaniin arkeefu. Eengaddaa sumaan dhaate dura himee yaa. Laal. Maal dhaate? Jummuma dhufu na eeggadhaa hogguu jettu san. Ahaa. Sheeka hambifta moo jummaa hambifta jennaan. Waaniin qabuun anumaa beekaa san ilaal. Bakka dubbiin bakka san jirti. Aboo sanumaa fitinaa Bakka san nutti jirti yoo dubbiin. Laa hawla wala arra.